turuu si yaadanne oolu. Garuu ati naaf deebi'uu hin dandeessu. Haga yoomitti akkaatti jiraadhaa? Haga yoomitti jireenyi kan gogaa fi du'aa ta'a? Harmeentis gara natti jabaatte. Jireenyi sinalaa waan natti ulfaateef biyya gadhiisee ba'e. Garuu biyyaan gadhiise malee yaadni gannanneef. Harmee koo si yaaduunis narraa isoo fagaatte. Bakka garaa namaan laafne yoo jiraattes harmeetu ani fakkaattiin kee yoomuu sin yaada. Ati maal jetta laata waa'ee koo? Yoo raftu boqonnaa qabdaa oduu biyya lafaa kanarra naaf jecha rakkattu lubbuu kee dhabdeerta. Amma harmee erga deemtee sii ta'eera. Harmee maal mee jireenya akkamii keessa jirtu? Ani mucaan kee halkanis guyyaas harmee ija koorraa imimmaan hin qoonu. Yaadni kan kee dhachiiseera. Harmee koo jireenyi sinanaa gammachuu hin qabu. Maal qaba osoo ati lubbuun jirtu osoo hin tarii guyyaa har'aa kana mana yaalaa si geeffadhe osoo akkasitti. Osoo akka ammaa kana ta'e hoo? Osoo akka ammaa kana ta'e harmee sitti dadhabee sun mana yaalaa si geeffadhe. Tarii lubbuun kennan ol fudhataa laata? Harmee koo deessuu koo jecha naaf qabatee harmee koo kubaatti na dhiiftanii baraarmee. Abbaan koo eenyu maatoon jedhee si gaafadhu si uunan nafe. Waggaa 18 guutii naan jette. Amma 18 guuteera. Garuu eenyutu naaf deebisa? Ati narraa fagaatteerta. Harmee ati gammachuu koo malee gadda kan koo barbaaddu. Ni yaadatte yoo ta'e gaaf tokko. Ni yaadatte yoo ta'e gaaf tokko harmee koo. Buskuutii ijoollee harkatti arge. Buskuutii kana fudhadhu malee jedhee gaafa hin bu'u. Maaloo isiniif hin kennaa fi gaafaati jettu. Deemasi eessaaf deemuu kennita gaafa siin jedhan. Harmee koo hin dagadhu. Waan gootu dhabdee morma kee jalatti. Daqiiqaa meeqaaf kan ta'u sa'aatii meeqaaf kan ta'u morma kee jalatti na qabdi. Wayyaa dhala koo onaan jette waa hunda dhadhoodhu si qabaadhee harmee koo. Atanaaf qabeenya koo harmee koo maal sii ta'ume maal barbaadame dhala keetti osoo himatiin maaliif na gattee deetti? Ana fakkaatti kee maaliif gattee deetti? Jireenya na jibbisiiseen biyyaa bayya harmee koo garuu waa gammachuu qabu. Harmee koo nan dadhabee jireenya natti ulfaate kubaan ta'e addunyaa kanarraa takka ittiin ta'e bara harmee koo maaliif na dhiiste deemte? Maaliif na dhiifte? Foolii kee yaadeera. Harka kee baraafachuu yaadeera. Harmee koo maaliin godha? Foolii kee yaadeera harmee koo. Uffata kan kee naaf fudhadhee dhufee harmee koo. Maal naaf godha garuu? Foolii kan kee hin barbaade. Foolii kan kee hin barbaada harmee koo. Foolii kee ni yaadame. Uffata kana gisee
Fakkeetiin godhina jettu. Kanaaf hin jaalladha naan jette yeroo baay'ee. Maaliin godha harmee koo? Maaliin godha? Maal godhu garuu? Maal godhu garuu jireenya kana? Maal godhu garuu jireenya kana? Ana takkittii kee gatteerta. Oduu singatu dalagoo naan jettu biyyoon garaa jabaattus fudhatteerti. Kanaan booda sin arga jedheen yaadu orme ana si bira dhufa malee itti naaf hin deebitu. Garuu akkamittiin akka jiraatu mala naaf malme. Sagalee keessin booqee yaadeen harmee koo qofaa ta'uu natti ulfaateera maaloo. Takkittii koo yoo maal godhin gammachuu qabaadha. Yookaan na fudhattee hin deemne yookaan na biratti nafne. Harmee koo eelaa garaa keetti hubachuu hin dandeenye. Naaf galee sin gaafanne. Maal takkas dhukkubuun barre. Maal akka keessa akka dabartan barre. Maal akka taateen barre harmee koo. Maal rakkattee laata? Maal rakkattee laata harmee koo? Ana gosa koo si yaade. Hundumaa dhabee osoo ati naaf jiraatte. Maal naaf fayyadu? Harmee koo. Dandeessuu waa maraa. Takkittii koo. Yaada jaalala harmee koo. Akka ati nama gaarii taate. Akka ati nama namaaf yaaddu taate. Dhiigni kee walakkaan dhiiga koo keessa jiru ragaa naaf ba'a. Harmee koo. Jireenya natti ulfaateera. Si malee jiraachuu dadhabeera. Fooliin keessi yaadeera. Maal ta'a sun yeroo tokko anaan ala kee dhuftee ilaalta ta'e. Harmee koo. Maal akka taateen beeku. Maal akka rakkachaa jirtan beeku harmee koo. Kiyya gaafa hin deebiin qabu yeroo kamiyyuu. Guyyaatti sa'aatitti sakantiitti oduu si yaadanne oolu. Garuu ati naaf deebi'uu hin dandeessu. Anaa hoo maal naa maltanii? Ana mucaa keef maal laamte ree? Maal laamte harmee koo? Takkittiin teessi galaa jajjarte. Eenyuun qabdi harmee koo? Waaqayyoon gaditti eenyuun abdatti? Maaliif nagattee deemtee harmee? Silaa abbaan koo hin jiru hin beekta. Namseen jiraatee du'a isaan beekuun. Harmee koo. Ija bal'inaa si argee atis na dhiiftee deemteerta. Ana immoo jiraachuun natti ulfaateera. Maal taasuu yeroo tokko dhuftee irra kee kana laaltee ijaan. Harmee koo si yaadeera. Harmee koo si yaadeera harmee koo.